Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kanaa yeroo sagalee Waaqayyoo wal wajjin ilaalluudha. Wal wajjin qoodannuudha. Amma seenuu dandeessu gara sagalee Waaqayyoo kottaa. Sagalee Waaqayyoo biyya lafaa irratti haala baay'een lallabamaa jira. Waaqayyoof galanna ta'u amma seenuu dandeessu warra seentan waaqayyo sana eebbisu. Sagalee Waaqayyoo nu barbaachisa. Amantiin dhagoo naaneedha. Dhagoon immoo sagalee Waaqayyoo namni jecha sagalee Waaqayyoo irraa dhaga'u lubbuudhaan jiraata. Namni buddeena duwwaadhaan jiraata miti Yesuus Kiristoos. Diyaabiloosiin qorame afaan Waaqayyoo keessaa saboon jiraata jedhu har'as kan nu jiraachisaa jiru biddeen lafarraa dhugaatuu hin ta'in jecha sagalee Waaqayyootu nu jiraachisaa jira jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa akkuma foon keenyaaf buddeenni barbaachisu sagalee Waaqayyoo yeroo hundumaa nu barbaachisa. Lubbuun keenya yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo barbaaddi. Lubbuun keenya yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo beelofti. Lubbuun keenya yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo dheebotti. Lubbuun keenya akkuma boroomni burqaa bishaanii yaaddu'edha. Lubbuun koos dheebotteetteedha daawwitu. Boroomni yeroo hundumaa waa'ee maalii yaadaa? Waa'ee burqaa bishaanii yaada. Burqaan bishaan. Kiristoos namni kiristoos taman immoo achi keessaa yaa'a burqaa bishaaniitu garaa isaa keessaa yaa'a jedhee dubbata. Jireenya isaa keessaa yaa'a jedhee dubbata. Kanaaf sagalee Waaqayyoo dhagoon barbaachisaadha. Sagalee Waaqayyoo immoo dubbatamu yeroo Phaawulos faa dubbachaa turan sagalee Waaqayyoo Waaqayyoo laphee Liidiyaa baneef jedha. Laphee keenya akka nu banuuf min kadhanna Waaqayyoo. Waaqayyoo sana eebbisu. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uun waan hundumaa irra caala. Maariyaam sagalee Waaqayyoo dhageesse ennaan gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedhetti dubbate isheen carraa eenyu tokko irraa fudhachuu hin dandeenye filatteedha. Namni yeroo Waaqayyoo irraa dhaga'u yeroo gurri isaa gara Waaqayyoo dhaggeeffatu lapheen isaa gara Waaqayyoo dhaggeeffatu waan hundumaa irra caala. Filannoo hundumaa irra caaludha. Filannoon keenya sagalee Waaqayyoo dhaga'u. Jecha mootichaa dhaga'uudha. Jecha mootichaa dhageenyoo jiroo shiroon. Kanaaf kadhannee gara sagalichaadhaan. Yaa Waaqayyoo galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. Waa'ee yeroo kanaaf iddoo kanaaf bara baraan galatoom. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kee natti dubbadhu. Sagalee kee warri dhagaan. Maqaa Yesuusiin kan fayyana ta'an waanjoon garaagaraa isaanirraa kan cabe ta'u dhibeen isaanii kan furame ta'u yaaddoo kan itti ta'e maqaa Yesuusiin deebii argatan deebii jireenya isaanii deebii lubbuu isaanii maqaa Yesuusiin argatan waan isaanitti gaaffii ta'e hundumti isaa kana booddee maqaa Yesuusiin deebii kan argate ta'u waanjoo morma isaanirraa cabsa waan itti ulfaate ba'aa hundumaa irraa galagashi. Warri dhaggeeffatan hafayyan eebba bara baraan kan eebbifaman haa ta'an jireenya bara baraan kan eebbifaman haa ta'an eebba isa waaqarraati garroobu eebba keessa lafa keessaa burquun kan eebbifaman haa ta'an eebba Abrahaamiin eebba Isihaaqiin eebba Yaaqoobiin eebba raajotaaf ergamootaan maqaa Yesuus Kiristoosiin kan eebbifaman haa ta'an eebbifamanii namoota hundumaaf immoo eebba akka isaan ta'an si kadhanna. Sagalee kee nutti dubbadhu afuurri kee waan nu barsiisu afuura kee nutti dubbadhu sagalee kee nutti dubbadhu hubannaan kee ogummaan kee dandeettiin kee maqaa Yesuusiin haa mul'atu maqaa isatti nu jaallatte Kiristoos Yesuus jettee amiin. Waaqos ni eebbisu seentanii sagalee Waaqayyoo guyyaarraa kan wajjin ilaallu.
lafa irra jiru Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 23 hanga 30 31 tolee jiru ilaalla. Hebrews chapter 11 verse 23 through 31. Waa Ibroota gaa yeroo dubbannu inni Ibroota barreesse kuni ergamichi Ibroota barreesse yeroo hundumaa waa'ee amantii dubbatu tokko qabnee amma waa'ee amantii hubachuudhaafi achirra jira jechuudha. Amantiin namni Waaqayyoon karaan ittiin gammachiisu amantii. Namni Waaqayyoon gammachiisuu barbaade amantiidhaan gammachiisaadha. Amantiidhaan malee Waaqayyoon gammachiisuu hin danda'aniidha. Abeel aarsaa qaayilirra dhiyeesse. Aarsaa qaayilirra caalu dhiyeesse. Maaliin dhiyeessedha? Amantiidhaan dhiyeesse jedha. Amantiidhaan aarsaa qaayilirra caalu gaafa dhiyeessu Waaqayyoo gara Abeeliif gara aarsaasaa ilaale jedha. Garuu gara qaayiliif gara aarsaasaa hin ilaalle jedha. Waaqayyoo amantiidhaaf akka inni iddoo kennu agarsiisa. Kakuu haaraa kana keessatti waa'ee amantii iddoo baay'eetti dubbatamee jira. Amantiin amani malee hin fayyitatti hin jedhani. Ati kan keedhe amanuu duwwaadhaa jedha. Amani malee hin fayyitaa itti hin jedhe. Amanuu dadhabuu kootti na gargaari jedhe namichi. Amantii namootaas baay'ee kabajaa ture Yesuus. Amantii namootaas baay'ee dinqisiifachaa ture. Amantiin akkasiillee Israa'el keessatti hin argamne jechaa ture. Amantii namootaa yeroo argu Kiristoos baay'ee appirisheetii gochaa ture. Baay'ee dinqisiifachaa ture. Waaqayyoon kan dinqisiisu amantii dhadhaa. Abrahaam kakuu moofaa keessatti Abrahaam Waaqayyootti amanee jedha. Qulqullummaa teessi hin lakkaa'amneefedha. Qajeelummaatti lakkaa'amneefedha. Abrahaamin bagzaabaraa mana tsirqi mana taqoxxara lataa afaan Amaariffaa. Amantiin jaallata Waaqayyo. Kakuu moofaa keessatti namoonni baay'een amantii shaakalaniiru. Amantii maan darban? Kanaaf egaa amantii abdii kakuu haaraa keessatti amantii abdii fi jaalalli waan barbaachisudha. Isa keessaa jaalala caala jedhee dubbata. Haa ta'u malee har'a waan ilaaluu barbaannu waa'ee amantiiti. Amantiidhaan Waaqayyo bukkeetii waan dhokataa ta'e fudhan. Warri mul'atan kuni warri ijaan mul'atan kuni waan ijarraa mul'anne irraati ta'an jedha. Kuni amantiidhaan ta'e. Amantiidha jechuun waan dhokataa eebba Waaqayyo nu qopheesse. Waan Waaqayyo bukkee ta'e. Waan Waaqayyo nu hayyame. Eebba Waaqayyo nu hayyame Waaqayyo irraa fudhachuu jechuudha. Waan ijaan hin argamne garuu yeroo amannu ijatti nu jijjiirame habjuun keenya eekame mul'ati keenya raawwate eronni biyya lafaatti mul'atu amantiidha. Amantiidhaan gaaronni akka jijjigan dubbata. Gooftaas Kiristoos iyyuu amantiidhaan tulluu kana amantiidhaan yoo kadhattan jira. Ituu hin shakkin, ituu hin mamin yoo amantiidhaan kadhattan gaara kana buqqeetii bishaan galaana keessa dhaqii dhaabadhu jennaan hin dhaabata jedha. Amantiin akka hin dhaboo qabudha. Kakuu haaraa kana keessatti
amantiin nu barbaachisa. Yeroo hundumaa amantiidhaan ta'uu qabna. Kanaaf jedhee egaa 23 irratti waan baay'ee waa'ee amantii dubbachuu dandeenya garuu namoota muraasa laalla warra akka Musee faa kana. Yeroo dubbisnu yeroo Museen dhalateedha abbaan isaa fi haati isaa mucicha akka nama gammachiisu waan arganiif amantiidhaan ji'a sadii isa dhoksanii isaan ajaja mootichaas hin sodaanne Museen yeroo guddate amantiidhaan ilma intala Fara'oon jedhamee waamamuu dide. Yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraachuu gammaduurraa saba Waaqayyoo wajjin rakkina jala jiraachuu fo'ate. Inni jasaa gatii isaa isa booddeerra waan ka'ateef sorummaa Gibxii hundumaarraa sababi Kiristoosiif arrabsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakkaate. Inni amantiidhaan eekkamsa mootichaa utuu hin sodaatin biyya Gibxii ba'e. Isa ijaan hin argamne akka waan arguuttis yaada isaatti jabaate. Inni amantiidhaan faasikaan akka ayyaaneffamu godhe ergaan inni hangafa kana ta'e hundumaa fixuu sun akka isaanitti hin buunetti dhiigicha balbalatti dibee dibsiisa. Sabni Israa'el amantiidhaan akka nama lafa gogaarra deemutti galaana diimaa ce'uun warra Gibxii akkuma isaanii gochuu yeroo yaalanitti garuu hin liqinfamanii. Warri Israa'el amantiidhaan Yerikoo marsanii guyyaa torbaaf erga itti naanna'anii booddee masaraansaa hin jige. Ra'aab ejjituun warra gaadduu sana nagaadhaan waan simatteef amantiidhaan oolte malee warra abboomamuu didanii wajjin hin balleeffamne jedha. Museen yeroo rakkisaa keessa dhalate jechuudha. Al tokko ergi Yoseef du'ee, Yoseef waggaa 100 du'ee, ergi Yoseef du'ee booddee mootii Yoseefiin hin beekne tokkotu Fara'oon keessatti ka'e. Fara'oon jechuun warra mootota warra Gibxii yookiin Misrii bulchan jechuudha. Isaanii kan nama dhibu mootichi kun saba Israa'eliif rekoogneeshinii laachuu hin dandeenye. Akkuma aangoo qabateen saba Israa'eliitti ka'uu barbaadu. Jarri kun baay'atanii innaan diinaa wajjin nu lolanii nu balleessuu danda'u. Kanaaf akka isaan hin baay'anne kottaa isaan irratti dubbii xannaa jedhan. Maal goona jedhanii hin balleessinaa jedhan. Attamitti hin balleessinaa? Dhiirri yeroo isaan keessatti dhalatu hin ajjeefnaa jedhan. Yookiin akka inni gatamu godhan. Mala akkasii gaafa isaan malan yookiin bishaan keessatti darbataman jedhan. Warri deessistoonni warra Gibxii keessaa immoo maal jedhanii isaan immoo akka namni nama du'uun barbaadu miidiyaaversii jedhamu egaa namni akka du'uun barbaadu wanta ta'eef isaan immoo maal godhanii isaan immoo waaqayyoon sodaatanidha. Bara akkasii keessas namoonni waaqayyoon sodaatan jiru jechuudha. Isaan immoo waaqayyoon sodaatanii yeroo deessisuu dhaqanii dhiira hin ajjeefne. Ajaja mootichaa hojiirra nooshin. Maal jedhanii warri Gibsii warri Israa'el warri birootaa akka warra Gibsii dadhaboo miti utuu bukkeen ga'inii da'u. Kanaaf waa gochuu hin dandeenyu jedhan. Innaan immoo Waaqayyoo isaaniin eebbise feebarii godhee jedha. Waaqayyo immoo warra deessisu kanaaf gaarummaa isaa agarsiisedha. Akkasumas warratu maree mootii labsii mootii sodaachuu didanii warra caalaatti waaqayyoon sodaatan arras Waaqayyoo isaaniif feebariin godha. Arras Waaqayyoo isaaniin in eebbisa.
Arras waqabe sanin hinsimat. Kana bodde worri Muse abba saf abba Muse fi ani Muse mal godani gafan dala tejedu jesari dosan ngannus najjem sarani bishanke satti sindarbanani mainega amanti ranet san makessa amanti ture guyato kogoru etama way kessa kani acci kessa bishanke sabusani e gaturan obboletin sa e gatur te fagot alto komuchan farion atte nanare kachuro ratu muchanachi kessa tunu bo argit kuratte galt musechu bishanke sargamer wanta teef etotale waqayyo wano jetu ga citin sana mangaro rojel qaba kuratte galte worra kane brota wanta te beti wanta teef mucha kana nkana armosise nan kafalaf gati barbaach sundu basanan kenna abjette mucha kana kane kan na hunun setelette gabat enanna kane hada mucha tagarsi san har mucha charatte armosis tefi ngu akka mucha tuguddifat akkan ma tuguddifatte chiraga akkan mashetit injallette wanta te ishena kayare akkal mashete tuguddifachart male akkorre brota tuguddifachan jirt akka kanatti ga waqayyo amantiran jesa di bodde waqayyo amanti sana ijati jire akka mucam fareon fura tugod amantin abbe muse fara muse ke sature akkanni mana moti galugod sabod demo etuma jeru musen guddachadu fe gafa guddathedu maltuta etu namidi ba mayru etu ni brota worri gipsi worra ibrotar tidarbani tu sangara fani arg kana bodde dargeggesate erwantatef gaddeti malgode asifasin bitam mirga ilallate namiche sa ibrotar ratmi da garsiajiru isa ajese ashawake sattawal namisar genjiru akadin gatana monnar ganiru garu malgode ashawake satte sambis isa bodde malgode ashawake sargawale bodde borinsammo isma bodde ibrota tokkotu ibrota obolosa sane ojiwolo lajin ibrocha satokkotu ibricha debra ojin wolo latore gawolo lejiru malasin dinamiti sino bolota olilolina jede gorsu barbad gorsu yale kana bodde akuma kalesa gipsina jefte nama gipsia jefte ashawake sawalte ananasna jesu barbada jede dubbat jechi kun achu marwat namne reporting kun jokin information kun gara motichage motichi baye gad sa akal matitu guddisa jiru ro muse wanta kasiyojetu motichi baye gad muse jesu jede barbad attamtin nu rotojetade nu jere tojiru nu rot male hojetade gafanna kazeruti Museen himbade jedhe. Museeni maal barbaade cooma daadhii wayini bashannana mana mootichaa keessaan gammaduurraa saba waaqayyo wajjin dhiphina fo'ate. Maaliifidha gatiisa booddee argatu sirritti ilaaleera jedhe. Yaadaan qabeera jedhe. Bidiraatun tukkur bura tamalkutaaleedha afaan Amaariffaan. Kanaaf jedhee Museen maal godhe amantiidhaan biyya Gibsii gaddhiise. Lafa bashannanaa lafa sirriitti ciisee jedhu lafa bashannanu garuu dhukkuba gidiraa darbamuu saba isaatii jibbee ba'e. Amantiidhaan gammachuu isaa dhiisee saba waaqayyo wajjin
gidiraa filachuudhaaf jedhee amantiidhaan biyya Gibsii gadhiise. Baqataa ta'e namni iddoo qabu namni mootiif qophaa'u maal ta'e baqataa ta'e. Kuni amantiidha. Amantiin egaa maali aarsaa nama kaffalsiisa yookiin aarsaa nama baasisa? Kana booddee amantiidhaan gadhiisee deeme maalii fi cubbuudhaan kan argamurraa saba Waaqayyo wajjin waa'ee kiristoosiin arrabsamuun akka inni gatii guddaa qabu agarsiisa jechuudha. Namni biyya lafaa gammachuu biyya lafaa dhiisee kiristoosiif jedhee yoo jiraate gatiinsaa Waaqayyo bukkeetti jabaadha. Amantiinis akkasiiti egaa. Gammachuu yeroo fituu hin ta'in, gammachuu isaa amma mul'atee baduutu hin ta'in, dhiphina yoo qabaate iyyuu isa borii ilaaluun baay'ee gaariidha. Akka Musee sabni Israa'elis yerooma mootiin Israa'el sabni Israa'el yeroo biyya Gibsii keessaa ba'uuf jedhan hangaf yeroo rukutame amantiidhaan dhiiga faffacaasaa ture gubanii isaanii irratti yookiin balbala isaanii irratti. Yeroo san argamaan Waaqayyoo halkan san yeroo darbaa ture Fariyoon mootichaa jalqabee amma garbitti ishee dhagaadhaattu ishee buduwaas miti hamma lubbu qabeeyyii horii mana keessa jiran hangafa ergamaan Waaqayyoo halkan sana rukute. Saba Israa'el garuu dhiigi gubanii isaaniirra yookiin balbala isaaniirra waan jiruuf darbee isaaniin oolche. Yeroo sana gadhiisanii baan egaa amantiidhaan godhe jedha. Har'a waan tokko tokko yoo beekuu dandeenyu amantiidhaan wanti goonu boru waan ija qabu agarsiisa. Amantii maan facaasi? Borii ija baay'ee argatta. Amantiidhaan karadhu Waaqayyo kadhannaa keessa dhagaa. Amantiidhaan dhukkuba irratti karadhu Waaqayyo dhukkuba keen fayyisa. Amantiidha malee Waaqayyootti galfata kennuudha malee Waaqayyo hojii isaan hojjetan ammas. Amantii keenya barbaadama malee sirriitti Waaqayyootti laachuu keenya barbaadama malee yaaddoon nurraa hin barbaadamu. Isa booddee egaa hangafi Gibsi rukutama hundumti isaanii. Galaana Diimaas yeroo cuuf jedhanii amantiidhaan maal godhe uleesaa kaase rukute bishaan. Gaafa inni kaasu bishaan iddoo lamatti rame. Keenyan ta'ee girgiddaa ta'ee saba Israa'eliin ceesise. Amantiin egaa akkas godha egaa. Bishaan gidduullee nama dabarsa jechuudha amantii. Amantii isin har'a amantan bishaan gidduu isin dabarsa. Har'a bishaan jiraachuu isuu danda'a. Wanta isin darbuu hin dandeenye jettanii dubbattan. An kana darbuu hin danda'u kun sammuu koon olii yaada koon oluu muuxannoo akkasii kana darbuu si qabu kan jettan har'a amantiidhaan darbuu dandeessu. Amantiidhaan waan hundumtuu hin danda'ama jedhee Yesuus. Amantiidhaan waan hin danda'amne hin jiru. Amantiidhaan waan hundumtuu hin danda'ama. Yesuus gooftaadha. Sabni Gibsii garuu yeroo isaan yaalanii hin danda'amne. Yeroo Waaqayyo amantiidhaan saba isaaf karaa banu diinatti immoo Waaqayyo karaa cufa. Yerikoonis al torba naannaan amantiidhaan. Arras torba duwwaatu hin ta'in torbaatamii torba naanna'uu dandeessa. Amma Waaqayyo jedhutti naanna'e gaaf tokkicha galagala. Arras torbatu hin ta'in kufuu danda'a. Torba baay'ee al torbaatamii sagalatti naanna'uu dandeessa. Garuu amantiidhaan naanna'e Waaqayyo iyyaarii koo kan sitti ta'e hin galagasha. Arras iyyaarii koo hin kee maal? Waaqayyo amantiidhaan galagasha. Waan kakuu haaraa keessa jirruuf iyyaarii koo waan hin jirre fakkaata. Chaalenjii garaa garaa jechuudha. Iyyaarii koo jechuun chaalenjii garaa garaa kakuu keessa akka hin galeef haala garaa garaan kan si qabu akka hin dabarre kan si godhu waan fedhan hundumti isaa iyyaarii koodha. Iyyaarii koo garuu
amantira nanne hingalagala amantira nannoran galagashita yariko yarikon dallan setana amantiran galagala raab worra inajiyam nduka kishin bannef worra gaduf isan once hensmatef worra balle samuduka himballe fam nejer amantiran isan osite mandatef namon amantiraf yadagani yeronduma badigara gararra inegam arras amantiran bay amantiran fachas amantiran tajajil amantiran karad amantiran ojit bobbay amantiran jekhana babbay waqay wan dinqis yagarsisa amma mantike ditti waqay wan dinqis yagarsisa amantika batte jennan waqayo bukkerati wan barbadde wan felasaf jalalasa argachu dandesa waqof garannato yesus goftar amantiran hindandama yo amante sibdandama mana waqo ke satti amantira kakuara ke satti amantira amanti amanti qabaddu male yaddain amanti qabaddu male hinnipatin amanti qabaddu male hinjorin amantiran karad waqayo sena ke jijjira amantiran waqayon of the rivers waqo sena ke jijjira hallelujah obratin kanet ko waqayo kanan udana ta amen bisa pare tifono din waqayo fra presa kabajama dupin waqayo wan ta buga ku e akkan nilan so gochu danda la fago ga ke sab chan ba so danda waqayo da amen ga ba gara jirenya na ma fu jirenya na ma ke sa ji da gochu danda u dupi waqayo duwa jo dupin waqayo la ke na ma ke chabe ke sa afura na ma sa go ge ji su danda dupi waqayyo da gara lappe nama gara afuna nama akkasumaani waan ejjetu qabaychu amen sabiqilu dide waan biqilu qabaychu amen salatu dide akkalatu qochudan qabaychu indi kun maali dandema amanti dupi waqayyo da gawu amanti ne sarraqa dupi waqayyo da gawu raati ka ajira dupi waqayyo da kana farra museeni barasana keessatti amanti dhaani sabasaa wajjin rakkina saba koo wajjin rakkina irraa hirmaadha malee mana Fariyoon keessatti jireenya badhaadhummaa gaarii kana dabarsuudhaan waaqayyoon gaddisiisuudhaan hojii cubbuu irraa hirmaachuu irra jedhee gara kuteessa ta'e amantiidhaanii sabasaa wajjin rakkina hirmaachuudhaaf jedhee gaafa inni garaasaa kutatee gatiisaa isa guddaa waaqayyo bukkeeti abdatee waaqayyoos gargaarsaaf isaaf godhe jechuudha. Akkasumas ta'uu malee erga Museen iddoo sana gadhiisee adeeme sabni suni garbummaa isaa keessatti jireenyi garbummaa itti fufee ture jechuudha. Garuu waaqayyo gaaf tokko nama filate sanaan labsiin du'aa bara Musee keessatti bara Museen dhalate keessa seexanni sobee tooftaa. Musee maal ajjeesu barbaade jechuudhaan labsii sana labse. Waaqayyo Museetti akeeka qabaamti dhiirota warra kaanirraa Musee barbaadaa ture jechuudha. Du'a labsi labsiin du'a labsamee ture jechuudha dhiirota irratti dhiira kan ta'e ajjeefamu achi keessa Musee argachuu barbaade jechuudha waaqayyo garuu lafa Museen irraa dhalate mana Museen keessaa dhalate maatii Museen irraa dhalate maal kennee ogummaa kenneeti ji'a sadiif akka isaan dhoksan godha isaa boodas maal godhanii sagalee micichaas boo'ichaan gaafa guddataa deemu jechuudha sagaleen gaafa dhagahamaa deemu mana kana keessaa dhiiratu jira jedhanii namoonni waan dhaga'anii fi kanaafuu maal godhanii allaadduurra wantoota shaniiti qiracaati saaphana dalaganiiti harameen isaa maal gootee dhaqqeeti leeleedhaan tolchiteeti bishaanirra dhaqqee keessa maal jechuudha kuni akka bidiruu jechuudha fudhatee aina deemu jechuudha ofirratti baata malee gadi fudhatu jechuudha mucichi gaa yeroo sana keessa. Harma haadhaa jalaa harkaa haadhaa jalaa kaasuu haadhaa irraa bu'e sababa ta'eef jechaadha iddoo hin beenne keessa taa'aa jira mucaan kun bo'uu jalqabe jechuudha. Bo'ichi mucaa sana haadhaa san intalli Fariyoonis dhiqachuudhaaf gara lagatti gaafa gadi buutu mucicha bo'icha mucaa sana haadhaa keessa fidaa jettee diyyuma akkati badduuf
akadiruuf sirattilab sabekes adollab sintua baykes achumatti waqayse guddisa dogara barbar badat steti ti jiru barbar badat biya ti jiru barbar badat ganda ti jiru barbar badat lafate ti barbadam tutti waqayyo addo masana kesatti malifi waqayyo insodat musee bude satgalche mana faryoni sadu alaf sutigesh asmat gudda tam janjede kamucha ke ti jere me gudda ta jede ti waqayyo insodan necho ana tipi ani sodan ne waqayyo insodat barana fati sodanne baracha waqayyo sodat barichayu kan ofu danda barichayu kan gegesu danda barichayu kan qajeshu danda waqayyo amen bara kana inna gama yone baratti qamaqat kenine ti baricha sodan baricha ratti waqayyo gofta museni uma takoyu rakko tokko male armar asatu nabini armar asfudata zefitle mindan ka falama fi mindan kenna ma fi mucaje arma wasit arma adasadin amni arma adasaw dagudati isat mana duilab samakeset or ibrota ir ibrota hatman jadi la pamurta itti musen gudat daganu wanta bolota braga edu bincimara wanta pro braga itma no gari gari bayet mo itu manya tut mo gutu jereni tutolu mo mi asabasar ga mo nargat musen isase na kan argat adasat timalu bis ada sabar sih sabut di sini. Barat cipta gudat umale, samni ke acimiti, mundeng ke acimiti. Egaccha, sabak ke yada, sabak ke lala, gudat utin jette, jirat utin jette, musa kursi tarisa. Hari musa ada ibrota ke sababat ada, musa ni si ibrota sababat itu. Gudin ni sa accha tau umale, kunun si sa accha tau umale. Albinsa yadisa esajra mirisa sabasa berajra kalamu guya guya tiga di bayi tuan sabasa ragau ilanu pun gaftoko segar bumma cala sewajit insa cala segudina jernah cer insa cala yu wata kotu kota muargi nami cigup si doko utun ni od debse ker debse nami cha ebrota sana ribu argi kasih ya dem wata kotu pun Betar ramir kerana lantai itu yo, keraga tu, karena argun juru jadi itu yo, nabi cah jesse tu, raja jalan oks. Kunci mo, oleh mo, boleh mo, guia tu kumo, ibrota, ibrota tu allah solkam. Yo anak gamal tu beka kawan sana raga orang kan ke, oleh taru ta, ofu mati, wan sana raga wan nan orang saya rata gaya gaya ti, oleh tari bau ta ayon, apa mana vale? Isana war reba jiru mali sino bolota tinjirtiske mali sino bolota mali for reb mali for rakistu mali for kala wal goto mali for meet sino bolota yedeti isara cala mi dajiru ma fakkas goto yedi gafa ni borsa genu bejiru akkana bitte gibsi galesa ajjete cirachi jalo osi sana ananna ajjesu barbaade je dubbin kuni yo masanatti di moti bukke gerachu gurra moti ni techo Musia justru amur tebut esok. Sekarang ini wakai kerja ribat itu. Musia ni semua makan surat itu. Bagai tebi yang media antara itu ada ini. Bagai tata ejarat itu. Nampi bor moti, nampi bor sabah, Israel ini. Harga iba kesa, harga gerbu ma kesa. Basur abjuru, mal teh cura. Iba meti, hat efa meti. Esat ada me, biya bayi galat eh, biya berak esra ejarat. Obbolonni jecha keenya eeggachuu qabna obboleessa keenyaaf obboleessi keenya ari'atamaa galaa ta'ee biyya baqatee ganda baqatee maatii isaa baqatee galaa ta'ee biyya biraatti akka inni baqatu gochuu qabna dogoggora obboleessa keenyaa gorsuu qabna museen fakkeenyaaf achitti balleessee namicha gibsii sana ajjeesee yoo sana akkana gochuu hin qabu ture hin ariifate maaliif bor jira guyyaan jira hin ariifate. Mari kita lihat juga sa, uham bayi pada suatu jenis sebab itu jecha. Karena abdul gora kenya, bekur api, oleh timu kami itu. Pada sisi kita mesti kalau sekarang gugunke, siri dah oleh tinu arsunke, siri dah nuwah bolot. Garu kalau sekarang gugunke, hari beti. Dubbing kuni akan agar re, sabi kamperani, yakin orang di sisi rayu seagani, beraga udan dah dubbing kuni. Karena abdul gora berarti, gua berarti, wana kerapin debi. Akat kan kenyat hati, akat wayak kenyat dubbat, akat unuviar dini beng. Atau mereka macam ala yuma,
inari peti wara kasi ekorni wara gorsudan dah antaran jatuh. Garu inat esa. Dubin garbuman hat yauman isan itu cuma jatuh. Malifi ini samfuru sampra demi. Wagang garbuman sani itu mada balik jatuh. Itu macam ini jatuh. Malifi inna cik esabaya nille gudi segeti tiwasa jurul lekaran agore wanjuruni itu mada balik isan itu cuma sudan dah. Dekam wale. Malifi jenna. Harrah le, amal le, wanggul itu, ekcukah macam, ekkanom payah rasa. Yang mudah gefatnus ekcukah, yang mudah bannus ekcukah, yang mufat amnus ekcukah, yang muhamnus ekcukah. Malik jenar, balau fikir sahaja tercecah, bauun dati ekcukah. Malik ini, aman tiada ni ti, malik ini mesti ni, gadisa. Harga cuci, gati sekutas orang wakil ibra. Ia adalah titi kerumun tu makan itu. Gati wakil ibra. Amnu ti, aman tidak. Tiada wakil ibra. Aman tidak umna bidar amseniu. Aman tidak ani. Afal lencas cufa ni tujuh le wakil ibra. Aman tidak. Lencas bela e, boleh lencas tiro darbame. Aman tidak ani. Harga manu wakil ibra ke? Nama wakil ibra, nama wakil ibra. Aman ati kan ini ani. Bukan cecap sini bi. Harga manu wakil ibra saya dek. Humna abidda saja catur bapa bapa mesi, wakai san duka lekai arms, fully abidda le san berarti, mungkin ara ara lagi no yang san, nanti. Yar kon ni rawat eh coba tu re, jadi lebih wakai wakai yar kon dekat, sienna yar kon aja. Jadi mal teh yar kon ni amanti dan jadi gawa marsani itinan nani guyatur bapa, gawa guyatur bapa mo altur. Aman tidak malah terjera, ini juga. Alah, berusaha peradani aku tak nampak. Iba ni jessan, itu mana nani? Aman tidak, ini ya, jitu dia aku. Karena para aman tidak, wanita itu berlukan kami tu. Ini ya jer, aman tidak wanita itu berlukan kami tu. Aman tidak ani. Wanti toko undesa kali pergi fateh, hidesa ya fateh, lepas nak fateh, angkara, sokos, barang itu yun ture, barang angkara yuke itu yunin ture, nunjara tatari, nurasa tatari, barang angkara yuke barang babili kian ture, ati wala go curan desa, atau mana go curan desa nunjara curan da, anamiti simiti wawa go, wakai yur, tari, barang babili ko ati barang angkara yuko ati, wakai yu wamani wakai yu nama nani, itti Wanita cegah jasur isun dando. Barak waktu barak ketikaru, wakayu wamne wanita cegah jasun dande. Amin. Sabam ni sa. Sabam ni Israel, malgora zaitun fakat. Garbum mana zaitun macam apa ni? Israel segera wakayu Israel ti iyan je. Jenan wakayu masagawa Abrahami ujinggalai kakusana yada teje. Isafu jenanu Musa beradik. Sabam ni ko iya sabak kote da gera, rakni sani na beraga era. Iya sani da gera, rakni sani sanar gera ti nada kijade. Isuwa fakat asal. Musa berarti dia mereka kewa kerja terlibat atau tidak? Karena awak yang kewa terlibat atau kewa kerja, nama terlibat atau kewa kerja, ini kegaru, ini kogaru, apa yang berak, jauhkan. Fakirnya api, wara, basah setor rata aja tu. Nama kul energi nanti, warga malasan fani, nuno korup pisahiran ini. Ia sufi, kalau bimau afura adat sangkia tu. Afuranan danda, wakayu in danda, nojen jero jero sangke satu. Karena majerani, aku budena, budena, kita orang, budena cuci absennya, nafah fatannya, macam tu. Karena cula manti dah, nunyata ni nyana, nuncac absen, nuncac absen ayatan ini tu. Warikanu nono korup pisahiran. Ayenu, gafto kotoko. Aman tiada budan. Kau tak kau tak kau. Gara kau teti, gara kau desa tahu dah budan ni. Wanton ni akasan, akabur dia nanti cacap salah peradu bacaan deh. Sering. Tapi wakai sekarang ni, gos. Sekarang tinuk aje sih. Abrahamis gawat biya kesat alat ebayeti aman tiada apa. Biya ragerti akawani begutti. Akawani informasi ni kabutti. Ega bara akabar si anak kartu teh ebayeti. Lucky mari garu bintu bimediati. Namar rada ge, wae biya sanak, senasa dubifat.
wanta maseto ta dagararan argate interneti ran argate wanta jaram to koyu injo barasana kes pije impenne do impenne sabai impenne gara impenne kara impenne hunda nanna qawa qayuno anjere jere mata manti dam sabam nisa waqayyo kara kara ni jirge sagara basa samni israel fakenya fi gerana di mapti yemudufani wanta jiramit rikecha jiramit asaite chajecha yoku bidru jiramit karansuni ya da mesib bekam ya la mesib bekam acci na mitsayin be karada orada ka be kali wannu jaru dukun kabru bi waqayyo da isani wanna karada ka be kuta e waida ka be kusani tubatun taini garbumma isani rage reba ma rakina isani rage bilsumma abu isani ti bi waqayyo ratti male jarri ku da ka be ku da kan ice udan da wanna jaru jere ti waqayyo chira fide jeda miti wanguru be ka waqayyo kara galani gute rebe an sadar ba murran fide wakayo na ka wasa wata ke galana kana mal gore akana mala fa ku garrate mutirra de mani ti de mani cani ni jara bi wakayo irra de manje kara sani ku ta me galana sani fira me ramo dinni sani mo ittu ma fu fetu rarte itu ya lani mal ta anjara likin fo man warri dinota yero unduma itu yalani kara kerratu ademu barbadani likinfo sabam nisa dubbi waqayyo badila rajra dubbi waqayyo warri qajeloti irrademu warri jalloti garu mal jerada sigigatani tikubo mal jenna dubbi waqayyo kara waqayyo qajelo warri jallota inayemo orka innachita ayjiru inni kara dubbi waqayyo rata ayjiru inni sana geggesu ajela rawa kay so batay wor jello ta wor ha mota ye mudvan kanaki kanami tiira kanavi itu yala jirani itu rande ma jirani sigata mal tawo jura in kubu itu aman tin waqayoti amanu gara kuteti gara kute so kaw barasa wanto ta ila luran hala ta ajin ila luran garu ma jigatti jigani ci sanila tu sirrimiti sirritti murteessani jala murani itti marani waaqayyo itti amanani adeemuun barbaachisa maal jenna baay'een itti fakkeessitoota baay'een qixa isaanii fi iddoo isaaniin beekama lafuma jigan itti latu muki tokko tokko jira achuma jigee ciisee lata wanna akkaaqaa shonkora gadaa ammoo yeroo kukkutanii jirmaan warra jirmaanii baay'atan keessaatii shonkora gadaan fakkeenyaaf kukkutanii yoo dhaaban illee nama biqila lafuma illee naakaan illee biqila namaa jechuun hillatachuu lattuu isa fi'aadha biyyoo hojii wal gatee naanuma sirriitti onnata lafuma bulanitti lafuma argamanitti fakkaatanii argamu akka gaararraa jechuudha fakkeenyaaf gaararraa maal jedhamu oo magariisa argattee waan akka keelloo argite waanuma sana fakkaatti akkas ta'uu hin qabamu amantiin sirriitti yoo gurraacha ta'e gurraachuma yoo adii ta'e adiidhuma dhugaan dhugaan waan fooyya'u hin qabu jechuudha namni dhugaa fooyyessuu jalatti danqamaa jiru maaliif jennaan kottaa baay'ees immoo waan hin taanu baay'ees immoo jajjabaachuu hin qabnu kottaa akkas goona akkuma namni ta'u taana wanti akkasii hin jiru museen maal jedhee innoo gatii guddaa waaqayyo bukkeetti qabu sirratti ilaallate darbanii ilaalu ce'anii ilaalu. yaarkoo garas maaltu jira maal caccabu yaarkoo maal jiguu qaba yaarkoo garas eebba saba waaqayyootu jira kanaaf yaarkoon jiguu qaba jechuudha isa yaarkoo garas jiru kan kootii yaarkoon kun hin jiga jedhanii amanuun barbaachisaa jechuudha rakkinni amma jiru kun hin darbaa waaqayyo kana jijjiiruu danda'a jennee waan qabnu jechuudha malee waanuma arganne duuka fakkeenya wantoonni akka allaadduu yookiin akka babal'iifaa maal ta'uu roobokkaan roobachuudha. Gaafa siin lolaan itti dhufu asumarra luucca'u gaafa siin lolaan itti dhufuma asiinichi deebi'ee luucca'u bitatti luucca'u mirgatti luucca'u namni amantiidhaa bitatti mirgatti luucca'u fuulduratti karuma tokkorra luucca'a maaliif iyyaa suuraan maal jedhee waaqayyo bitatti mirgatti hin jedhin jedhamti musee wajjin akkuma hin ta'e si wajjin hin ta'a jedhee namni si danda'u hin jiru jedhee kanaafi gaafa mi amantiidhaa waaqayyo itti amannee adeemnu wanti nu danda'u hin jiru galanni waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf yeroo tokko boloo tokko sirriidha
nanti pakainya rahab jecu ni, isi jecu pun jecu. Abis sana kesa kan jerat tu, pakainya pakai serat jecu lah, serat kesa bayi nama cuba tu lah jecu sih. Ejit tu lah sama bateri. Jadi ni mesti usah angkat gift tuan tadi jecu. Teru, warra bahasa asal tu tak anida kan sana malu tu, ni milisit, milisit emal gua tu, bahasa asal ni yang musa dia biar ni, kerasan timba ani bulcit itu kerasan timba ani mo kini tapi ti milik kita gawat cik dia biar orang malah tu saya tiap besut dan dani mau malu tu, acurah mau malu bufte, fua agri bufte, fua arganiti jeriga kumana sih jalan ni milik kita amperani akkase warra sana jin warra Dina Israel tak ansara ojina kasih ni bannevi, mati ke gawat sanapi, gua kasih solat cikamat tu tinggalan. Mati sih solat cikamat ofisial dua meti, mati sih solat cikamat ofisial, mati sih solat cikamat. Mali, warra amanti kaman duka, warra amanti ojin jalan duka ke solat cikamat. Aci ke agal cikamat, orang amanti ke segal te amanti cikamat. Karena warra badan ojin ni bannevi cikamat. Janda, Yesus Kristus kita. Nami ada Euda, nama amanti abu agit matani. Nama gosa ada, nama jenia dawari belu, isamiti. Nama amanti awak ayat temat. Yesus Kristus, nafa Yesa, ini karara, ini ugara, kanjeri arusimpai. Kafito komale Yesus Kristus kuapta. Karena itu, wari erkamutara kaseran, lafarra jerani, wakarra jerani, fayini kabran, injuru sama dia jerani. Yesus Kristus itu amanti sani cipsani dipatung. Fayin amanti a. Wan tafu yuk, hiroma kami tille, wahai nama cinta, wahai itu amanuni, wahai itu ugara, karara, sirira, ini cuciramu, kambara bara jadai. Karena api si akan tille, isat tamani apa tu? Kami. Kalau nu wahai itu bato, wahai itu orang amanan ini fi, amanan mana? Orang setik aman, rugmani, hilkor. Namni nama amanat malah tapi jadi dua wahai itu orang mahatul. Karena api wangger berapa amanat cuingkan, wakayu amanat cuingkan, wakayu tu betamkan. Frony ke ni, yoke ni, hemoni bayi ni, hrioni ke ni bayi ni, jodoh gurani, sanduka do guru kamna, thasum. Kobah ke ni, abanne, wakayu ilalle, kena fudrati terkampacu, wolfakesu itipakesu, wakayu keti fudatanika. Galmi mana wakayu kesa dofi koda ingkam yadi akasida. Orang olfakesan, orang tefakesan, orang sabani itu ingkam wakayu keti. Araf simbol ingkam. Karena fi one fede hatau wakayu te amanne kerasa rajranne saojina mat umat abah cokaran deju wakayu nuagarka. Mari fi dus jiratus jenne wakayu tamanne saojina deju nuagarka. Kafto kasih malu tu, terus jette, cerat us jette, irong suri irong garam modi tu ur senam miti, mana modi tu kan senam miti, wajiram modi kan irong us amiti, terus cerat us jette lagi, akas itu, murtes sura itu, yo murtes sani, wak ayu, orang murtes fatani, orang murtes sani cinta, dalam wak ayu fat, mal jaran, nami cubu wajah cubu murtes amiti, nami wajah matu ah wajah cubu jeli, nami wajah cubu jeli murtes amiti. Gari uji cuci murtesi ni, ini gari buat wak ayu mencinta. Ovi kenyas, orcu, iya kenyas, sama kenyas, mati kenyas, ulda kenyas, kudumma, urkuda, ardi, thorballe orcu rafi, wak ayu nuru kau. Yunu wak ayu aman nuju, wak ayu kerana kita dah nata. Karena rafi, erokan. Saat sekarang selulah terapi kerana mudah terwak ayu hai bifamu, ulfina sa inu afur atu. Dubbing ku jerenya nufata u orang mana ni aman tidak wakai itu orang mana cerita katakan wakai ini nak gagar wakai yang sana bawa isu yang sana sini bawa isu cerita itu mula sejalan nak wajah budak sini kamna itu sama. Aman tu mula, mana waktu wakai itu aman nama manti mula. Rauh terus terus lebih berhu ini nama aman tinar gatalah. Amanti, gafis atau mal terle, anggapan tamu nak kanafi, amanti kenyang nuga kacchi sebelumnya tapi, irodi berufu amanti ni kes tergatalat, karena iron dua maya dua kamnek, karena ramfan, pakon dua kenyang besu,